Welcome back to Barufan Tips. Yoo har fuuneet kan jirtan bagana gangara Barufan Tips deebitanii tuutoriyaalii har'a waliin ilaallu weebsaayitii AI fayyadamnee yookaan artificial intelligence fayyadamnee akkamitti weebsaayitii hojjechuu dandeenya kan jedhu waliin ilaalla. Weebsaayitii kan without any coding waa tokkoon fayyadamin AI qofa fayyadamnee weebsaayitii bareedaa isaa portfolio keenyaan kan wal fakkaatu yookaan biizinasii keenyaaf kan nu barbaachisu daqiiqaa xiqqaa keessatti akkamitti akka weebsaayitii ofii keenyaa hojjechuu dandeenya. Akkasuma immoo web hostingii yookaan hostingii tokkoof baasii tokkoon baasiin weebsaayitii keenya akkamitti host gochuu dandeenya kan jedhu waliin ilaalla. Warroonni weebsaayitii barbaadan gaafa tiitoriyaalii kana daawwattanii bittan weebsaayitii keessan biizinasii keessan yookaan portfolio keessaniif qulqulluu kan ta'e qopheeffachuu dandeessu waan ta'eef hanga dhumaatti viidiyoo kana hordofaa isiniin jedha. Akkasuma immoo Barufan TV subscribe gochuu hin dagatinaa, akkasuma like share gochuus hin dagatinaa isiniin jedha. Waan hojjetamu amma tokko dhimma weebsaayitii keenyaa waliin ilaalla. Jalqaba dura weebsaayitii kana irratti wanti hojjetame Barufan IT solution jedha. Wanti nuti irratti hojjenne waan daataa tokko harkaan kan barraa'ee hin jiru. AI tu generate godha. Daataa kanneen hundasaa haala salphaa ta'een akkamitti akka AI fayyadamnee generate gochuu dandeenyu artificial intelligence warra daataawwan barbaachisan keessaa immoo jijjiiraa deemuu dandeenya jechuudha. Wantoota nu barbaachisan bifa kana baay'ee bareeda kun weebsaayitii nuuf hojjetaa jechuudha. Kanaafudha get started yoo jennu deetiin tachiitti nu fida. Liinkii keenya akkasuma iimeeliiwwan keenya lakkoofsa bilbilaa keenya kaa'achuu dandeenya kan jedhu waliin ilaalla. Baay'inaan wanti nu barbaachisu jalqaba duraa domain hosting wanti nu barbaachisu hin jiru. Amma weebsaayitii tokko kan free irraa host gochuu dandeenyu subdomainii fakkeenyaaf dev.profan.panton site kan jedhurraa .io kan jedhurraa filannaa jechuudha. Kanaafuu maal goonaa as dhufu weebsaayitii kan panton.io kan jedhu seentu weebsaayitii kana bira dhuftu. Sanaan booda akkaawuntii create godhattu achirratti iimeelii keessaniin akkaawuntii create gootu. Iimeelii keenya as dhufnee mallattoo yuuzarii bakka jiru kanatti dhufnee seennaa. Sanaa booda login with Gmail jechuu dandeenya yookaan free akkaawuntii keenya create gochuu dandeenya. Ammaaf garuu login with email akkaawuntaa jedhuun Gmail akkaawuntiidhaan login godhaa jechuudha. Gmail akkaawuntoota qabu kanneen keessaa lamaaniin tokkoon isa kanaan seenuti. Kanaa booda open jedhaanii continue jedhaanii iimeelii keessan galchitanii fi iimeelii keessaniin seentu jechuudha. Kanaa booda inni direct gara nu fudhata gara Panton site'itti nu geessaa jechuudha. Erga kana bira dhufnee booda iddoo kana erga dhufnee maal nuun jedhaa first name galchi jedhaa. Fakkeenyaaf first name koo Tajaniyaa jedhamu. Last name as country Ethiopia. Country Ethiopia jennee goona. Formii kana erga goonee booda go jenna, continue jenna. More connection keenya irratti hundaa'ee formii nuuf qopheessaa jechuudha. Iddoo nuti irratti hojjennu nuuf qopheessa. Kanaa booda Sandax weebsaayitii keenya akka nuti create godhannuuf nuuf qopheessaa. Amma weebsaayitii create gochuu barbaaddu jedhaa. Okay, create site jennaanii saayitii create akka goonuuf pop-up kan taatee nu dhuftu sammatti buuna. Maal fayyadamtu jedhaa. WordPress, Drupal, front-end saayitii kan ittiin hojjechuu dandeenyu. Custom anammaaf WordPress fayyadama. WordPress kan jedhuun tiik godhaa. Kan barbaadanitti bu'uu dandeessu garuu WordPress maqaa weebsaayitii keenya fakkeenyaaf Dachuu More weebsaayitii G2 Tekno kan jedhu dhaabbata G2 Tekno jedhu kanaaf hojjenna. Sanaan booda choose region for your site US haa ta'u weebsaayitiitti waan ta'eef kanaa booda continue jedha. Ergan domain name kennee fi booda inni akkasitti naa kaa'aa jechuudha.
continue jennaani daataa keenya WordPress install nu godhaa jira jechuudha. WordPress install godhee xumuruurra jira. deploy content management Drupal WordPress jedha. WordPress keenya deploy nu gochaa jira jechuudha sarvara irratti. Kana booda live nu taasisaa jechuudha website keenya. Okay. Wait. Kana booda wanti nuti hojjechaa jirru zaampii fe'uun hin barbaachisu, maalii fe'uun hin barbaachisu. Direct online hojjennaa jechuudha wantoota barbaachisu hundasaa website keenya online hojjenna iddoo kamuu teenyee content keenya jijjiiraa deemuu dandeenya. Kana booda website keenya complete godheera, deploy godhee, publish godhee jechuudha. Visit your Pantone site dashboard jedha. Dashboard isaa visit goona. More waan inni ofirraa qabu haalaallu jechuudha. Gaafa sitti dhufnee ilaallu teektuur jedha. Tuuriin barbaadu more amma nuti kan barbaadnu live irratti maal fakkaata kan jedhu haalaallu. Live site isaa maal fakkaata? Development irratti maal fakkaata? Akkasuma immoo site admin irratti maal fakkaata? Visit site kan jettu jirti as. Amma gaafa dhufnee install goonaa jechuudha WordPress install. Maqaa website keenya jitu asitti dhufnee website keenya site title jitu techno username jitu jedhuuniti or jitu techno jechuu dandeenya. Username sitti finnu password immoo kanuma isaa kan qabachuu dandeenya moo fitiinis kennuu fi dandeenya. Password strong kan ta'e kana booda email jitu techno @gmail.com. Kana booda isa kan erga goone save jenna. Save login gochuuf isa kana bira dhufnee daataa keenya goone login jenna. Dashboard jechuun nu geessa. Dashboard WordPress itti dhufe. Visit site gaafa jennee site keenya hojjenneerra jechuudha. WordPress dhaan deploy gooneerra amma public goonee daataa barbaadnu manage gochuu ni dandeenya. Amma kanan barbaadu maaliif website jalqaba duraa eessa dhufne tiimii bira dhufnaa WordPress fe'annee erga tiimii bira dhufnee booda as dhufnee starter template kan jettu jirti. Starter template keenya fe'ina. Starter template. Kana booda starter template ilaallee as keessaa tokko filannee jechuudha. Starter template jira. More kan barbaadnu website bifa barbaadne manage gochuu dandeenya jechuudha. Starter template astra install goonu erga install goone booda activate website keenya gaafa refresh goonu jijjiiramee jira jechuudha. Jijjiiramee jira. Kana booda gateway starter kan jedhutti goona install goone jechuudha. Isuma jalqaba irra jiru kan activate gochaa jira. Daataa jiru immoo meenuu keenya jijjiiramu gaafa starterii fi ni qaba. Astra baay'ee bareeda. Interface isaa wanti baay'een isaa bareedaadha. Layout isaa jechuudha. Kana booda build with classic template manually akkuma birii fayyadamuu dandeenya. Ammaaf garuu AI builder fayyadamna waan ta'eef AI kanatti bu'aa yeroo tokko kliikan godha AI kan jettu. Sana booda ZPWP kan jedhamu jiru isa keessa seenee daataa keenya nuuf fe'aa deemaa jechuudha. ZPWP kana keessa seenee daataa keenya nuuf fe'aa more connection keenya irratti hundaa'aa speediin isaa
inni isa fe'ee ka'ee booda maal goonaa let's start kan jettutti buuna. Sanaa booda ziipparii kana imeelii keenyan login goona jechuudha. Akkaawuntii isaa create goosifna ziippar kan jedhu kan ZWP kan akkaawuntii create goone sign up with Google jennaani. Sanaa booda Google keenya imeelii keenya filanna continue jennaan. Sanaa booda inni pilaaniiwwan garaagaraa qaba. Miti pilaanii irratti wanti hojjennu hin jiru. Free fayyadamna waan ta'eef free generate goosifna go jennaan. Sanaa booda maqaa name filuu jiitu. Sanaa booda wanti nuti fayyadamnu maal inni educationaaliif wanti fayyadamnu kun educationaaliif yookaan entrepreneur restaurant nan local business jedhamti. Sanaa booda English defaultidha continue jennaan. Asitti dhufnee more isa kana haalli ittiin barreessinu akkas gochuu dandeenya. AI bira dhufnee maal goonaa chatbot OpenAI keessa seenna baay'ina kana jechuudha. Sanaa booda start now jennaan. OpenAI kana jechuudha. Asitti dhufnee OpenAI ChatGPT fayyadamnee amma login godhu isinii description jennaan. Jiituu techno description jennaan direct office isaatiin barreessinu waan jechuudha. Sanaa booda isa kan copy goonee isa kan copy goonee finna gara website keenya asitti dhufnee paste goonu. Sanaa booda continue jenna. For improve use AI jechuu dandeenya. Imeelii kenninaa fi jiituu gmail.com maqaa imeelii keenya kenninaa fi lakkoofsa bilbilaa kan barbaanne kennuu dandeenya. Amma sooshaal miidiyaa dabaluu barbaanne keenyaaf YouTube chaanelii dhufnee kennuu dandeenya. YouTube jennee maal goonu YouTube at Boruban Tube jennee copy goonee Boruban Tube. Sanaa booda fidee YouTube kana fidee paste godhaa continue. Amma AI wanta jiran imeejota nu barbaachisan asirratti akka software development isa wantoota barbaachisoo imeejota muraasa isaa filadheen warroota keessa filattanii submit gootu jechuudha daataa jiru. Sanaa booda moorin baay'ee nu fida imeejota nu wal qabatan. Sanaa booda asitti dhufnee continue jennaan. Imeejiiwwan nu barbaachisan muraasa keessaa filannee continue jennaan. Moo filters gochuu dandeenya imeejota nu barbaachisan. Amma SaaS software local business kana qabatee nu dhufaa jechuudha. Daataa jiru waan nuti submit goone nu fida. Kanaa booda amma inni generate godhutti ni eegna. Kanaa booda taansinee maal laallaa asirratti wantoota nuti kan hojii keenya wal fakkaatu fakkeenyaaf kun daataa ani barbaadu akka nan barbaadutti na deema. Isin kalarii isaa jijjiiraa kara barbaadutti fakkeenyaaf hojii ani ittiin deemu teekinooloojiidhaaf waan ta'eef waan ani barbaadu wal naa fakkaata. Sanaa booda maaliin godhaa daaticha kan kalarii yoo barbaanne jijjiiruu dandeenya. As dhufee fakkeenyaaf yoo kanatti bu'ee diimatti jijjiiramu more green filadha waan ta'eef greenidhaan deemnee kan barbaadan godhachuu dandeessu asirraa. Sanaa booda loogoo akka barbaadanitti loogoo ammaaf wanti hojjetame yoo jiraate loogoo keessan galchuu dandeessu. Daataa jiru guddanii asirraa bifa kanaan hojjettu jechuudha. Sanaa booda taansinii maal goonaa continue jennaan. Stepin taanu continue. Maal fayyadamnaa asirraa amma free chat
more bloogis free chatis fayyadamuu dandeenya immoo free chat kan jedhu itti buuna sanaan booda daataa kan continue jedha free chat erga filadhee booda inni deploy godhee build godhee websaayitii keenya sana gara sarvisiitti nu geechaa jechuudha. Erga isa galchinee kaanee inni fixee booda maal goonaa peejii keenya refresh goona. Gaafa peejii keenya refresh goona websaayitii kan fakkaatu argamne jechuudha. Websaayitii baay'ee bareeda. Wanta nuti barbaannu kan wal fakkaatu hojii keenya kan wal fakkaatu AI irraa generate goonee websaayitii wanta isaa guutuu ta'e argannaa jechuudha daataa jiru. Template osoo hin taane websaayituun guutuu isaa arganna hojii nuti barbaannu waan nu barbaannu. Dabalataan immoo websaayitiin keenya kun wanta adda godhu laayivii isaa ammaa kana onlaayinii argachuu dandeenya iddoo barbaannutti teenyee edit gochuu dandeenya. Fakkeenyaaf edit gochuun barbaada yoo ta'e customize kan jedhu tamboo kanaaf booda waan na barbaachisu kontentoota discover latest technology trends kan jedhu jira. Isa kana edit gochuu barbaadna yoo ta'e maal goona edit means elementary install gochuu qabna. Elementary keenya feenee edit gochaa deemuu dandeenya. Fakkeenyaaf asii isa kana yoo edit gochuu barbaadne akka barbaannutti bifa barbaannuun haala barbaannuun edit gochuu dandeenya. Daataa jiru jechuudha. Fakkeenyaaf width isaa wanta baluu barbaade akka barbaannetti manage goonaa sanaan booda publish goonaa jechuudha. Akkuma locally hojjennu sanitti online hojjennaa jechuudha daataa jiru. Kun salphaa ta'een argachuu dandeenya. Fakkeenyaaf websaayitii kana karaa salphaa ta'een argachuuf kam goonee argannaa maal jennaan websaayitii keenya isuma URL kan copy goonee social media keenya irratti share gochuu dandeenya. Akka namni argatuuf jechuudha. As dhufeen fakkeenyaaf ta'u kana Microsoft Edge nan banaa jira. Browserii websaayitii guutuusaaf direct waan nuti barbaannu fidee dhufaa jechuudha websaayitichi. Bifa salphaa ta'een online irratti websaayitii ofii keenya generate gochuu dandeenya. Or websaayitii kana immoo manage gochuu yoo barbaanne dashboard kan jedhu jira. Sumaan gara dashboarditti deebinee daataa keenya kan manage goosinu. Fakkeenyaaf settingii isaa sirreessuu qabna. Asii dhufnaa kan inni dubbisaa jiru latest postedha. Static goonee home kan jedhu keessaa filannaa sanaa booda save jennanii faayila akka barbaannetti manage goosifnaa jechuudha daataa. Yoo barbaanne immoo tiimii keenya jijjiiruu dandeenya. Gara barbaannetti jijjiiruu dandeenye daataa keenya akka barbaannetti manage gochuu dandeenya. Kanaaf kan kana fakkaatan waan baay'ee isaa waliin ilaallaa. YouTube channel kan subscribe gochuun dagatinaa. Akkasuma immoo yoo viidiyoon kun titolee like gochuun dagatinaa. Akkasuma friendoota keessaniif share gochuun dagatinaa isiniin jedha. Horaa bulaa deebanaa. Bye bye.